Anama fakkeenyaaf ilmoo kiyya ka biyyaa jechuun ilmoo kiyya ka biyyaa ji'aan birrii 15,000 Itoophiyaa ergaaf. 15,000 Itoophiyaadhaa ji'aan. Amma sila osoo naa geetteetii haga birrii 50,000 60,000 tan erguuf hin fedha. 50,000 60,000 takka erguuf hin fedha. Of gadi qabee birrii 15,000 ergee fi ka achi irraa hafteetiin jette kiraa manaa kan faladhee, ita ifaa kan faladhee, ta WiFi kan faladhee jiraadha. Diyaaspooraan karaa keessaatiin birrii takka naa kennu hin jiru. Karaa keessaatiin birrii takka. Osoo itti bilbiltee waliin haasofte iyyuu sa'a 3 sirraa haasa'ee ka'eetiin amma mee rafuu hedaa. My last is vacation, my time is finish. Na sa'aatiin boqonnaa maal jedhamaa jechuudha. Rest kiyya fixee jira amma. Okay. Hin badin. Siif hin dawwalaa. Ishii. Don't maal jedhama silaa. Jedheetumaan baafata. Sa'a 3 haasa'e. Hima kijibdi namittiin tuni, namittiin fuula hidhate tun maal abbaa keetii jedhe kana teettee na arrabsita. Kaleessa illee konkaa shaarmuxaa jetta agastii intaloon qibaatii gurgurtu sani, Faaxumaa qibaatii gurgurtu jalatti hudduu harree keessa gali ati. Gaafa achii waa jedhaniitiin jedhanii haati faaxee beera hijaabaa arrabsite jettan. Kaarotii of keessa dhaabdanii kaatanii haati faaxee namitti maantu maalumaa beera hijaabaa jibbiti rabbii jedhaate. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Warroonni namitti tana beektan ani irraallee follow hin qabuuti. Itti share godhaamee dhaamsa gabaabduu tana. Inshaallah achi kaate gara hadiisa. Assalaatu wassalaatu. Assalaatu wassalaatu dhiisiti dura dursa, dura dursa, dura dursa jechuudha. Carqii fuularra kaa'achuu osoo hin taane onneedhaan rabbitti amani. Onneedhaan. Onneen keessa wasaka fuula hidhattanii ish faayida. Ish faayida. Sila an islaamummaan tana keessa jirti jedha baran tana keessa jirti yaan. Tana keessa. Akkana fuula hidhattee jiran dhuftee shaarmuxaa siin jetti. Akkana natu si godhe siin jetti. Dhuftee siira dhuftee. Dullattii kolkolee siin jetti dhuftee. Mee deemaati gastii ijoollee waaqayyoo tun itti faarfattu jala dhaqaa laala. Wallaahi mee deemaa jala dhaqaa laala. Gizee dhaqxanii laaltanii hin jettan kunoo maalitti amantan, maalii taatan, Iyyasuus keessan akkas ta'e, maaliyyoon keessan akkas ta'e, maaliin keessan akkas, Iyyasuus akkas si haa godhu, maaliin akkas si haa godhu jettee kiyya teesse. Akkamitti ati Nabi Iisaa jibbita? Ati Musliima taatee namni Nabi Iisaa jibbu hin jiraa? Nifxaam. Musliima taatee namni Nabi Iisaa jibbu hin jiraa? Akkamitti ati Nabi Iisaan akkas si haa godhu jetta? Achi gisee deemanii nabiin kan kee akkas si haa godhu, Nabi Muhammad akkas si haa godhu alayhi salaam, Nabi Muhammad akkas si haa godhu gaafa jedhaniin ammoo nabii keenya arrabse fidaaka ummii wa abuu. Dura dursa afaan kan kee kan godhu ofitti ilaal. Namni dhufee si tuqu hin jiru. Namni dhufee kan keetii bu'u hin jiru. Ati afaan kan kee kan hudduu godhin. Itti suruudhe afaan kan kee kan. Kan si jedhu akka bofaa jechuudha. Arraba bofaatti law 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 si jedhu kan. Itti suruudhe kana giddimaan itti suruudhe giddimaan. Abbaan waan bara udaan isaatitti haa amanu. Waan isa barbaachisetti naaf ta'a jetti amanu. Welcome Saarooti. Homa barbaadetti abbaan haa amanu. Hai. Homa barbaadetti waan rabbi isaa laaffisetti. Hanga gaafa rabbiin qoomii wayii kenneefi waan wayii sii galee kennuufitti haa waan barbaadetti haa amanu. Kunoo ka inshaallah ustaazonni ganama galgala akkana dhaabataniitiin dawaa itti godhan hin qajeelchine, ati dhattee shaarmuxaa jetteef qajeelchita. Nabi akkas, nabi Iyesuus akkas haa godhu jetteedhaaf qajeelchita. Ati gowwaadha, of course gowwaadha. Indee akkamitti gowwaa ta'uu dhaba? Yoo deemee amantii namaa sii waliin hin arrabsine akkamitti gowwaa ta'uu dhaba? Ganda namaa sii waliin hin arrabsine akkamitti gowwaa ta'uu dhaba? Deemeetiin gastii keessa dhaabbadheetiin morma irraa muri, meeshaa irraa muri, funyaan irra kaayi. Ilma haadha akkasii, intala haadha akkasii tana gastii gubbaa bahee jedhee yoo miskiina irratti ajjechaa hin labsini akkamitti gowwaa ta'uu dhaba? Of course gowwaadha. Indee yoo sii waliin sharrummaa fi gandummaa hin hojjetin akkamitti gowwaa ta'uu dhaba? Indee sirriitti gowwaadha malee ana booda warri kennaa gowwaan dhalle, Oromummaa iyyuu gowwaan hin uumamne. Galee nuyyuu nu gubdani, uummata ammoo kana caala gubdan. Nuyyuu nu gubdani. An amma comment teessan kallacha kanaan dubbisuu eegale argitanii, rifeensi kiyya gara duuba laal. Laal, kun akkana narraa bututa. Maali jennaan doktoraani viitaaminii si keessaa dhume naan jedhe. Dhugaadha. Kun gachiisa sanan akkanatti akkana narraa bututa rifeensi kiyya akkanatti. Kallacha kanaan dubbisuu eegale koomentii keessan. Ibsaaf Aslii jala dhattee maashaallah baguma kenna taate. Bar inni sirbuma irratti viidiyoo sirba irra waraabee bar. Viidiyoo sirba irratti inni waraabee jala dhattee maashaallah qallaa kenna baguma kenna taate. Osoo xarsii ta'uu baatte wallaahi billahi ni naafa. Baga kenna taate ati. Maashaallah wallaggicha koo. Tuun achi irraan dhattee tiin amma hijaabaati qabinti bira. Shaarmuxa maalirratti maashaallah jetta. Deemi kayina tokko sin godhe maaltu si galche yoo maashaallah jedhe. Ammallee dhutituun gubbaadhaan sirba irratti maashaallah jetta yaa dullatti waliin jedhan jala sanitti. Mee ilaalame. Haadha faatee bira dhufne rabbi si haa qajeelchu. Adaa namni addunyaa tana yoo abdii kutate akka namittii tanaati. Obboleettii tiyya qarbii yaadadhu. Foon kun foon bilaashaati innuma sirraa dhuma. Foon kana laaltee waan guddaa gootee wanna hin jedhini. Si maaltu si keessaa nyaate? Garam si keessa dhaqe foon. Garam si keessaa kute foon. Inuma liqimsaan jirtu. Wannummaan dhiifama naa godhaatee akka dubartii qaqadhoo nyaatu hin jiru. Wanni isiin hin nyaanne hin jiru akka chaayinaadha. Akka ummata chaayinaa kana wanni isiin hin qonye hin jirtu. Numa qoccii, numa qoccii, numa qoccii, numa qoccii hin gabbattu. Wanni isiin hin gabbannee maal hin qanyifti. Amma nuti warra fufurdaa kana bishaan burcuqqoo yoo dhunne nu gabbisa. Bishaan burcuqqoo yoo dhunne ni gabbanna. Bishaan yoo dhunne. Tun amma paastaan hin hafu isitu guuraa, ruuziin hin hafu isitu guuraa, makoroniin akkasi, kaan guurti, luquc qofa gooti, luquc qofa gooti, luquc qofa gooti, luquc jedheetuma keessaa tara. Luqu jedheetuma. Diqqoo jettee achi deemtee as deemtee maal akka ta'e hin beeku garaa kanan na yaasaa jira jette. Eessaan garaa si taa'a? Dhiinni kiyya garaa si guute. Kiyya garaa si guute kama garaan si yaasu garaan si yaase inshaallah. Shintibeetii keessaa rabbi sin baaseen hin jedhu ani. Si ajaa'iba bara. Nama viidiyoo wayii gadi hin lakkifne makaleessa viidiyoo wayii gadi lakkiseen. Amma kanallee qaama kana waree gooteetiin. Amma kanallee qaama kana waree gooteetiin possattee. Qaama ruuzaan dhufe akka waan ispoortiidhaan fittee si goggodha. Mee deemiitii ati ruuza nyaadhu qaama sayyoo baaftan siifan qaxxaama. Ruuza nyaattee yoo ati qaama akkam baasee kana baafte siifan yakkama. Deemiitii gara galchiitii gixxin godhii ruuza illee lukkuullee wama hundaa nyaadhu qaama akkam baasee kana baasee deemiiti. Deemi. Ammoo qaama akkam baasee kana yoo baafteetiin nyatte jechuudha. Osoo taan haasa'uu taan haasa'a gurbaan Ansaar jedhama. Ansaar moo Anawaar? Ansaar ee. Ansaar sila maali mucaan abaaru jala dhatteetiin wallahi garan na gubate jette ashqaa baacii. Ajala taa'ee ee garan na gubate jedha. Haqa namaa fudhatee ka'ee na abaaraa haqa miskiintittii fudhatee ka'ee. Gudi dhabar. Gurbaa dheengadda birrii boontuu fudhate birrii natti himtanii birrii quuftuudhaa silkii keessaa baafate santu taa'ee na abaara. Garagaluu galaanni gooddi ol yaa'a. Bara hattuun nama abaartu keessa jirraa jechuudha. Dhalteen dhungatin maaliin ta'in torbee takka booda fuulli keeti fuulli Oromoo wal haa baqatu naan jedha. Zabana hattuun haqa namaa fudhattee kaatee teettee si abaartu. Mucattiin sun jaalalaan itti gafuu dandeetti, jaalalaan itti balleessuu dandeetti. Si galee karaa jaalalaatiin nan galchine. Gin haa xiqqaatu haa guddatu kiisii hin seenne. Laal baga fudhate jetti laal baga fudhate jetti. Inshaallah torbee 2 booda yookaan torbee 3 booda rabbiin Abdalqawwii kan haati abaarte kan abbaan abaare kan haadhaaf abbaan jallifte rabbi sitti godhee waan si saame waan si zarafe haa wallaalan shuuxaam baga fudhate naan jetti zila hudduu harree keessa gali ati baga fudhate naan jetti jala kana teessee yookaan jaarsummaan kan kee kun jechuudha jaarsummaan kan kee kun akkuma jaartii Abdii Raggaasaa lafaa sitti ka'eetumaan kama zayitiidhaan si labaallabe hudduu tante rabbi na haa agarsiisu baga fudhate naan jetti asitti. Hai, intala durbaa mooraaliin isii akkasitti cabee, hamileen isii akkasitti cabee, garaa isin hin nyaatu. Mooraaliin isii akkasitti cabe, hamileen isii akkasitti cabe. Mee asabi taa'iti yaadi. Obboleettiin tantee takka. Siigalee, obboleettiin tantee takka. Tan haadha birattuyyuu hin guddanne. Ta duraa guddisa bakka birootti guddatte. Ta namni biroo guddise. Tan tarara tartee baadiyaa biyya ambaa keessatti ankaraatattee akka dhiiraatitti hojjettu. Achii fuutanii fuudhanii baasanii. Gizee baasan sanillee akkasitti duriyyeen akka barbaaddetti itti taphattee, siigalee, taphattee achi baaftee, lammaffaa taree deebi'eetiin gana sadaqaa isii guurra jedhaniini akkaawuntii baaftee kennitee, akkaawuntii sun bilaasha lafatti hafee, ka arfaffaadhaa geemii tapsiisanii amma sanis akkasi qisaasanii jedhan. Maal jettan warri baga jettan kun? Mana madaamii keessa jirtanii miti. Wallaahi billaahi jechuudha. Sijjamir namni gadda namaatitti gammade yoomiyyuu milkaa'u. Laal, gadda namaatitti namni gammade yoomiyyuu milkaa'u. Diina keellee yoo ta'e gadda namaatitti hin gammadin. Sigalee kottu, maalii jimmaa ta'etti neeci jaaltii kokombariidha. Maaltu as jala si fide? Jim rabbi si haa godhu. Wucii zift. Waa'ee gandaa keessa hin jiru. Anamma waliigaltee haasayaadha. Intala taate Wallagga, gurbaa taate Jimma. Shuuxa maqaa gandaatiin koomentii jala kanatti hin barreessin, asirra galta. Maqaa gandaa laxafattee koomentii hin barreessin jala kanatti. Intala gandummaan hudduu fulee baafte. Hin barreessin koomentii na jalatti, akkoo tanteeti himiti. Muyattee taate Wallaggaa, mucaa taateetiin jette Baale Jimmaa jechuudha. Anka garaana nyaataa jiru maal inni? Hamilee isiitu garaana nyaataa jira. Hamilee isii anama dheengadda gataan 500,000 na dhooggate. Homata akkanatti hin fakkaanne jechuudha. Dantaa kiyyaa miti jechuudha. Sigalee, homata akkanatti hin fakkaatu. Gin ammoo hamileedha, hamilee walii yoom eeddan qofa. Sigalee, hamilee walii eegummaa isin wanna jedhu. Warri laal gadda namaatitti gammaddan. Gadda namaatitti. Rabbiin madaamii silaayyuu maal madaamii jala jirtan, Rabbiin madaamii mana keessaa si kaaseetu jala. Mana keessa madaamii si kaasee Rabbiin si haa gondolchu. Gondolfame ishee kana Hussein si haa gondolchu na al Abu Shakilek. My brother, welcome. Rabbi si haa gondolchu. Yaata mataa dhaga'a dhaga'a jetti. Kanaaf akkana hudduun teessan gurraattiin cileen tun akkana gadi yaa'u jirti. Isin hin beektan malee. Gadda namaa kana gammaddanii miti. Kanaaf eebiin teessanuu ol hin deebine, wanni ol deebuu diddeef eebiin teessanuu tokkoffaa sanii. Achumaan ililli kanaafuu ati akka Kaayirootti dhugaa shamarran nuti qabnu bareedduu Oromoo namoonni inni jala jirtanu namni 700 ilillii follow godhaa. Birxi araadaa liji nama araadaa nuti qabnu. Bakka jira miti, araadaan eenyuun nuti jedhanii bifa uffata uffatee namni deemaa araadaan ililliidha jedhamee ibsamuu danda'a. Uffata uffatee. Akkan. Dhugaan isiniin jedha, bareedinas yoo ta'e immoo bakka akka waan harkaan bira taa'e tolcheeti Rabbiin. Anna dhiba bar sa'aatiinuma fudhatee bira taa'e tolchee minaamin hin jedha bar. Akkan. Maaliif ichi lij lafatti gaafa argitan bar utuu hin nyaatin quuftu, hangaaf tokko agabuun oole garuu intini isiidhuma arge. በጣም ታምራለች። Dhuga. Namichatti akka Mahammad Bayaan teettee meeshaa sukkuumattu tun gisee fuula beeraa argite akka ciccitu laala, Rabbi jedha.